Guyyaa harka fuunee akkam jirtan baga nagaan gara dajuuteetitti deebitanii har'a wanti waliin laallu wantoota gurguddaa lama waliin laalla mata duree gurguddaa lama moodeelii akkamitti kireet gochuu dandeenyaa fi koontiroolarii akkamitti kireet goonaa fi loojikoota koontiroolarii keessa jiran akkasuma moodeelii keessa jiran waliin laalla akkuma marsaa darbe irratti waliin laalaa turre. Maal maal hojjenne kan jedhu olaallee marsaa darbe irratti maal laallee jalqaba irratti seetaappii keenya daawunlood goonee inistool goonee akkasuma immoo maayigireeshinii uumnee ture jechuudha daataabeezii fi daataabeezii teebilii keenya waliin konneekti goosifnee ture jechuudha. Siisteema keenya daataabeezitti akkamitti insert gochuu dandeenya kan jedhu konneekti gochuu dandeenya kan jedhu daataabeezii waliin kominikeet goosifnee ture jechuudha. Isaan kan teebilii kana erga uumnee kun teebilii yookaan iskeemaa jedhama jechuudha. Laaraavel iskeemaa kan wantoota attribuutoota kana kan qabu teebilii tokko nuuf uumee ture jechuudha. Moor gara daataabeezitti deemnee yoo laallu lookaaloostii jennee daataabeezitiin as keessaa argachuu dandeenya. Lookaaloostii PHP jennee tuuduu app DB kan jedhu kana keessa gaafa seen moor taask kan jedhu as keessaa argachaa deemna jechuudha. Teebiliin keenya waan qabaa taayitil description due date is complete and created as kan jedhu isa asirraa kan garasitti erginee create goosifnee ilaallee ture jechuudha. Har'a immoo wanti ilaallu maalinni moodeelii akkamitti kireet gochuu dandeenya kan jedhu waliin ilaalla. Moodeelii fi koontiroolarii jalqaba irratti moodeelii akkamitti kireet goona kan jedhu haa ilaallu. Moor gaafa moodeelii yoo taaskii moodeelii qabaanne ilaalla. Yoo qabaachuu baanne garuu kireet goona. Terminaalii bananne jalqaba duraa as dhufnee niiw terminaal kan jedhu siitarii kanaa kanaafuu PHP asitti maal goona haa godhuuti sadan bal'isni PHP RT san make tuqlamee moodeelii jennee maqaa moodeelii taaskii moodeel jennaanii jechuudha. Asitti taaskii jennaan. Sanaa booda intergool yoo maayinasi M jenne maagireeshinii uumaa amma garuu maagireeshinii qabna waan ta'eef moodeelii qofa asitti akkas goonee intergool yoo jiraate already error model existent jedha cheekaa goon asitti moodeel gaafa jiraate as keessa taaskii moodeel kan jettu dura kireet goonee jira jechuudha. Taaskii moodeelii kanarratti erga moor no'aa jedhu miti isa kan barbaadu no'a. Gaafa jennuun kireet godha sanaan booda kiliiraa jedhuuni isaa kana terminaalii kanarraa kileer godha. Taaskii moodeelii irratti wanti hojjennu maalinni loojikaalii biizines loojikii keenya guutuusaa asitti hojjennaa jechuudha. Inni kun baakgiraawundii hojjetaa koodiiwwan jiran amma jalqaba duraa wanti hojjennu asitti yoo laaltan maal goona protected jennee maal humna protected fiilabilii keenya yoo taabii kanaa booda wantoota nuti teebilii irraa qabnu taayitilii diskiripshinii user ID due date user isaan kan nu fidaa jechuudha. Moor maqaan teebilii keenya maal goonee keenya protected jennee kenninaaf protected table tasks. Inni moodeeliin kun taaskidha. Teebiliin garuu taaskisiidha. Maaliif buluularii ta'aa jechuudha. Yoo asirra ilaalle daataabeezii irra yoo ilaalle taaskis kan jedhamu jechuudha moodelichi. Teebilichi maqaan moodeelii keenyaa immoo siingularii ta'a. Maqaan teebilii immoo buluularii ta'aa jechuudha. Kan bifa kanaan qabannaa jechuudha. Sanaa booda erga isa kenninee isa nagalchinee booda gara koontiroolarii keenya immoo akkamitti uumuu dandeenya. Tootaalii laaraaveliin maal fayyadama? Moodel viyuu koontiroolarii fayyadama. Moodel jechuun biizines loojikii iddoo aktiif kweerii itti barraa'u jechuudha. Viyuun immoo yuuzar intarfeesii yookaan UI'dha jechuudha. Yuuzar intarfeesii kan namni intarfeesii argatu. Fakkeenyaaf yoo isa kana laallee ishee kana yoo laalle isheen tun nutti mul'achaa jirtu sun yuuzar intarfeesiidha. Eessaa dhufti? Iddoo weelkaam kan jettu kanarraa baatee dhufti. Fakkeenyaaf as keessa seennee riisoorsii viyuu weelkaam kan jedhu kana keessaa dispilee ta'aa jirti. Haayi waan jedhee barreesse isheen tun haayi kanatu asitti deebi'ee mul'ataa jechuudha. Isa kana yoo laalle haayi kan jettu iddoo kanatti mul'atti jechuudha. Haayi kan jedhutu nu deebi'a. Inni kun moodel viyuu loojikii jechuudha. Moodel viyuu koontiroolarii jechuudha. Yookaan MVC jennee fayyadamsanii jechuudha. Amma akkamitti koontiroolarii kireet gochuu dandeenya kan jedhu haalaan haga tokko loojikii muraasa isaa haalaan gaafa isa uumnu jalqaba duraa eessadannaa terminaalii keenya uungoonaa iddoo kana tuqlamee kanatti bunee terminaalii uungoonaa sanaan booda maal jennee uumna PHP artisan jennaanii make controller sanaa booda maqaa task controller maqaa moodeelii keenya task controller gaafa kana jennu dhumarratti akkas goonee resource kan jedhu yoo uumne resource asitti resource gaafa jennu resource yoo jennu maal jechuudha? Fankishinoota yookaan
Taaskii kontiroolarii kanarratti fankishinii 7 kireet nuu godha. Yaalaan or maayinasarri si hojjenni waan sannuuf hojjeta. Kontiroolar jennee maayinasarra. Gaafan godhu taaskii kanneen taaskii kontiroolarii kana keessa gaafan seenu fankishinii kirediiwwan guutuusaa naaf hojjetaa jechuudha. Mee haalaan isa kana waan inni hojjete. Booda immoo taaskii kontiroolarii biraas kireet goonee haalaan indeeksi kan jettu nu uumee tokko kireetii nu uumeera, stoorii nu uumeera, shawoo nu uumeera, idiitii akkasuma abdeetii, distirooyii kanneen uumee jira jechuudha. Isa kana immoo deebinee taaskii biraa immoo yoo uume kontiroolarii biraa gaafa uumu arrii kana biraa kaafnee fakkeenyaaf yuuzar kontiroolar jedhee uumu kontiroolar sanaan booda intar gaafan jedhu waan inni uumu haalaan maayinas arrii hin qabu kan durattii fi kun garaagarummaan isaa maayinas arrii hin qabu yuuzar kontiroolar waan jedhu diifoolti kontiroolarii qofa naakaa gaafan kanatti dhufu garuu bal'isee kontiroolaroota keenya baay'isee fankishinoota nuti barbaannu hojjennu ka'a jechuudha. Riisoorsii isaa guutuu hojjennu ka'a. Akkasuma dokumenteeshinii isaa guutuu isaa nu ka'a. Amma nuti kan barbaannu maalinni asirratti taaskii keenya kana gara daataabeezitti galchuun daataabeez irraa immoo deebisnee fiduu kan jedhu hanga muraasa isaa haalaan fakkeenyaaf isa kana karaa lamaan hojjechuu dandeenya. Tokko raawwatii irratti fixuu dandeenya isa kana. Moor MVC dhiifnee MT raawwatii irratti qofa asitti dhufnee raawwati kan jettu kana weebii keessa seennee daataa keenya hundasaa iddoo sanitti fixuu dandeenya jechuudha. Yoo fixuu barbaannu akka maal goonaa asitti dhufeen moodelii kanaa booda wanti irratti hojjennu yoo rileeshinii barbaanne irratti hojjenna ammaaf garuu daayireekti maal goonaa as dhufnaa raawwatii kana bira dhufnee raawwati jenna. Sanaa booda geet as keessatti maal humnaa kana keessatti fakkeenyaaf taaskas kan jedhuun or taask liist jechuu dandeenya. Asitti akkam goonaa taaskas jennee haa kennuu fi asitti taaskas sanaa booda toonaa akkas goonee riisoorsii kennuu fi dandeenya. Ammaaf garuu tokko tokkoon haa kennuu fi booda riisoorsiitti deebinaa taaskii kontiroolar indeeksi kan jedhuun kennee fi maal ta'a amma taaskii kontiroolarii kana immoo fidee asitti impoorti gochuun qaba. Yuuzii keessa galchuun qaba jechuudha. Amma irar jedha yoo laaltan asitti dhufee maaliin godhaa yuuz taaskii kontiroolarii gaafa inni dabaluuf irarichi ni ka'aa jechuudha. Isa kana yoo laaltan bifa kanaan nuuf ta'a jechuudha. Sanaa booda amma ishee tana haa dhiibnee irratti hojjennu. Fakkeenyaaf taaskii kontiroolarii keessa fankishinii indeeksi jettu jirti jedha. Ishee san bira dhanna. Ifama. Taaskii kontiroolarii keessa dhannaa asitti dhufnee kanaa booda maal goonaa riitarn taaskii viyuu. Taaskii viyuu immoo amma isa kana loojikaalii yaayaan taaskii viyuu yoo jennu taaskii fooldara taaskii jedhamu jira. Taaskii keessa immoo indeeksitu jira. Eenyu fooldara viyuu jedhu keessa taaskis kan jettu indeeksii keessa jira jechuudha. Kun bileediidha. Isa kana bira dhufnee maal goonaa isaan kan walitti adeebisu resource kan jedhu keessa seennaa sanaan booda view keessa fooldara maal jedhu create goona tasks kan jedhu create goona tasks isa keessatti immoo maal himna index ishee kana qofana hawwattu index dot extension isaa blade dot php jenna kanaa booda hi this is task list jedhe seevaa godhuuti amma maal goona asitti dhufnee raawwatii kana irratti iddoo kana dhufee tasks jedhee barreessa. Maal jedhaa? Hi, this is task list. Eessaa dhufaa jira yoo ilaaltan ishee kana dhufaa. Eessa dhattee dhufte kan jedhudha. Jalqaba duraa weebii dhatti. Weebii biraa eessa dhufti iddoo kana dhufti. Yoo duruma kaatu garuu loojikiin isheen ittiin kaatu eessa dhatti kan jedhu haalaan konseptii guutuusaa jechuudha. Jalqaba duraa laraabilii tokko rangochuuf dhimbii bira dhaqa. Environment variability check godha. Maal ofirraa qaba kan jedhu asitti check erga godhee ka'ee database configuration keenya akkasuma maqaa appii keenya sirrii ta'uusaa key generation keenya sirrii ta'uusaa erga hubatee booda garam deemaa bootstrap kan jedhu kana bira dhufa. Appii kana bira dhufa. Appii bira erga ga'ee booda environment erga check godhee booda as keessa seena. With routing kan jedhu kan sana booda directory keenya check godha. Webii yoo ta'e route.web ta'a. Yoo commandii ta'e route console ta'a. Yoo immoo API qabaanne API keessa seenaa jechuudha. Ofumaa isaatii gara kanatti dhufee redirect godhee galaa deema. Erga isa check godhee booda webii seenee jechuudha. Kana jechuun raawutii keessa jirraa jechuudha. Raawutis kan jettu. Raawutis keessaa immoo maal check godha?
kontiroolarii taaskii yaamame raawwatii yaamame eenyu ishee kana cheekudha. Sanaan booda erga ishee argatee booda gara kontiroolarii deema. Kontiroolariin immoo fankishinii kana qaba. Fankishinii kana erga dhaggeeffatee booda immoo garaatti erga fankishiniitti raawwatiin gara kontiroolarii san keessaa fankishinii kana bira dhufa. Ispeesifikii fankishiniin kun lama ta'uu hin danda'u. Fakkeenyaaf duppilikeet fankishiniin nuuf hin eeyyamamu. So dhufee akkas godhamu dhiiraniidha. Maaliif indeeks kan jedhu qabaa jechuudha. Indeeksiin kun si'a lama hin eeyyamamu. Kanaaf asii yoo erginu yuunikiidha jechuudha. Indeeksiin kun yuunikiidha taaskii kanaaf. Isa kana jechuun taaskii kontiroolarii yookaan kontiroolarii kana keessatti yuunikii taati malee yeroo biraa kontiroolarii biraa irratti fayyadamuu dandeenya. Garuu kontiroolarii kana keessatti siingil kontiroolar function name must be or method must be unique. Yuunikii ta'uu qaba jechuudha. Irra deddeebi'u isa kana akka hubattan hin barbaada. Kanaa booda erga isa fixnee booda immoo maal goona taaskii kontiroolarii keenya erga fixnee isa kana erga rangoonee booda wanti hojjennu immoo loojikaalii gara daataabeezitti deemsisuu deemnaa jechuudha. Jalqaba duraa maal goona taaskii keenya kanaaf taasks kan jettu vaarabilii kireetaa godhu sanaa booda oduu daataabeezii bira hin gahin daataa kana riitarniif haa godhu. Kuni moor aayidiin tokko taayitilii teeska diskiripshin maal kan jedhu jira. Isaan kana yoo barbaanne gara daataabeezitti jijjiiruu dandeenya. Taaskas wantuu jennee taask moodeelii qoodi goona. Taask moodeelii ishee kana ilaaltanii intariin jedhaanii sanaan booda taabiin tuqaa oodii naa fida. Asitti dhufeen koompaakti nan dabarsaaf. Iddoo kana dhufnee koompaakti goonee dabarsina. Sanaan booda taaskisii dabarsina. Amma iddoo gara eenyuun dhaqaa gara biroozariitti deebi'ee rifreeshaa godhu hiirarii hin qabu. Zan loojikaalii waan nu duraasan nu baasaa jechuudha. As dhufnee amma daataa kana ammoo iddoo kanatti daayinaamikii itti jijjiirru. Fakkeenyaaf tempileetii wayitu fayyadamaa jiru waan ta'eef HTML fuulli isaa fayyadamu HTML jennee zan HTML kana haa guutuuti intargoone kanaa booda as keessatti finnee haa galchinu taask liistii zan heedarii qaba taask taayitiliin jira taaskiidha taaskanii kan jedhu nuuf haa baasu jenna. Amma iddoo duwwaa ni baasa. Isa kanarratti iddoo duwwaa sababni inni baasaa jiruuf isheetun daataa hin qabdu. Insartaa goonu saambiliif daataabeezii irratti teesti gochuu jechuudha. Fakkeenyaaf taaskoo aanaa jedhu. Zan diskiripshiniin taaskoo waanii haa ta'u. Diidee kutusaa. Taaskoo taaskii kana gara insert goona gara daataatti galchina. Gara keessaa galchu. Samiitaa godhu gaafan samiit godhu mooroos hin deebinee olaanu taask liistii nuu fiduu qaba ture jechuudha. Fakkeenyaaf amma taask neem jennee taask neem hin jiru asitti dhufnee taask neem kan jedhu taashimitti jijjiirra jechuudha. Seevaa godhu zan daataa keenya rifreesh gaafa godhu ni taask waan kan jettu nuu dhufti jechuudha. Zan isa kana gara keebiniitti jijjiirraa. Haalota barbaannutti maneej gochaa deemna jechuudha kontiroolarii. Fakkeenyaaf inni kontiroolarii irra jiru isheen tun maal hojjetti kan jedhu hanga tokko haalaadha. Fakkeenyaaf taaskii kontiroolar kan jedhu taaskii indeeksi jechuun liistiif kan itti fayyadamnudha. Kireet yoo jennu foormii wayii ittiin kan argamudha. Foormii uumuuf kan nu barbaachisu jechuudha. Fakkeenyaaf as dhufnee ishee kan riitar yoo taask kireet jenna. Taask kireet jechuun maal jechuudha? Taaskiin keenya kun foormii wayii akka foormii wayii uumuuf nu gargaarudha. Innis istoor kan jedhu kun immoo gara daataabeezitti poost meetodiidha jechuudha. Kuni geet meetodiidhaan kan dhufuudha. Inni kun immoo poost meetodiidha. Waa'ee geet meetodii poost meetodii karaan ittiin argachuu dandeenyu raawwatii loojikii isaa yoo beeknu jechuudha. Raawwatii yoo jennu fakkeenyaaf taask kireet kan jedhu zan taask as yoo dhufnu amma yoo laaltan isaan kan bifa kanaan kireet nu godhaa jechuudha daataawwan jiran. Yoo laaltan amma taask kireet jenna. Taask kireet. Isheen kireetiin tun eenyu bira dhatti? Direct kireetii kana bira nu dhufti jechuudha. Sanaa booda taaskii keenya immoo fooldara view jedhu keessatti kireet kan jettu dhufnee asitti taaskis kan jedhu keessatti bileedii tokko kireet goonaa jechuudha. Kireet kan jedhu .blade.php jennee uumna. Sanaan booda isheen tun HTML jennee kanaa booda daataa keenya as keessatti wantoota dhufan maal akka fakkaatu isheen tun maal godhaa taask liist osoo hin taane taask kireetidha. Kanaa booda asitti immoo dhufnee foormii akka uumnuuf
bootaan nuti qopheessuu goonaa jechuudha. Isa fakkeenyaaf taasisa. Isa kan foormii akkamii foormuu goonaa. Sanaa booda gaafas dhufni immoo leed irratti yoo barreessuu dhufeen maaliin godhaa? Taastis slash ishee kana barreessuu qabnaa jechuudha. Leed irratti gaafa barreessuun maal barreessina? Weeb irra kan jiru kan ishee kana task slash create kan jettu taate koppii goona. Ishee kana koppiin godhaa irraa right click. Zan koppii erga goonee booda gara gadii kana gochuu koppii. Zan as dhufnee maal goona? Koppii kan create jenneetti kenninaa fi foormii argannaa jechuudha. Foormiin kun gara daataa basitti kan nu galchu immoo kan goonu yoo maal goone as dhufnee foormii kan asitti taaskii kana bira dhufnee immoo maal goona? Foormiin asii kun neemii isaa san fakkeenyaaf amma taayitil diskiripshinii qaba. Ishee kana maal goona asitti dhufnee istoorii kana irratti immoo maal jennaanii? Ishee kana valideet godhii sanaan booda taaskii kee seef godhii zan daataa keenya akka deebisu goonaa jechuudha. Seef goona daataan sun seef gochuu ni danda'a jechuudha. Gaafa laallu daataa keenya seef gochuu dandeenyee jirra jechuudha. Yoo laaltan asii meetodiin keenya maali? CRS taaskii poostitti geessaa taaskis kan jettu moor taaskisii keenya osoo hin taane asitti maal jennee taask poostiin keenya taaskis poostidha. Yoo laaltan poost jedhee taaskis istoorii. As dhufnee amma fakkeenyaaf taask dhugaa jedhu. Yoo hiriirii ta'e ilaallaa taask zan description of task to zan create. Gaafa create goonu or hiriirii inni nuuf fidu laata. Asitti yoo dhufnee taaskii meeqa qabna? Taask create ta'ee jira jechuudha. Sanaa booda asitti immoo deebinee gaafa laallu asiin gaafa deebinee laallu taaskituun keenya create ta'ee arganna jechuudha. Liistirraa argachaa deemna. Bifa kanaan hunda isaanii galmeessaa deemna jechuudha. Creatii bifa kanaan finnaa jechuun immoo wantoota baay'ee sasalphaa ta'an kan biginariidhaaf ta'an akkasuma immoo CSS itti dabaluu wantoota garaagaraa immoo waliin ilaalaa deemu. Wantoota hafan akkasuma immoo isa kana gara admin templateetti jijjiiruu liistii isaa akkamitti akka gara admin templateetti jijjiirraa loogiin loogaawutii fi wantoota xaanan viidiyoota ittaanan irratti ilaalaa deemu. Waan nafaana turtaniif horaa bulaa deebanaa nagaan turaa fayyaa ta'aa baay'ee baay'ee.